Gudii mubee kana dhageessaniittu sargii ajaa'iba akkasiitiin fuudhee ka'ee nu dhokse. Ah, baran diyaasporaa fuudhu sana Ingilizii irraa dhuftee. Alan ajandaa ta'u mucaan heerumtee jirti viidiyoo kana dhiisaa ajandaan godhinaa jedhaa jira. Ijaazaa buufadhe keerootti. Ijaazaa yeroo buufadhu halaalumaan jechuudha. Buufadhee nikaa wal hidhannee wal fuunee yeroo kaanu. Akka itti fuudhe saasa'ee jira mee waliin laalla. Lubbuu baga daabboo kee agarsiiste baga agarsiiste bagas. Yaa yoo jabaatan malee miidiyaa kanarra hin ta'anii bar. Bara namni waan hin taane hojjetu jajjabeeffamu. Keessanii daabboon koo miidiyaa raaftee jettee akka waan gaarii wayiitti dubbataa jirti. Garuu waan kana positiiviidhaan akka fudhattuun barbaada. Ani deemuu hin barbaanne. Isheen garuu deemtu malee sin jettee? Isheenis akkas naan hin jenne. Ishee. Yeroo akkamitti qofaa ergina? Miyuuttiif Raachuu immoo akka tokko jabaatee jira. Raachuunis waa dubbatee jira. Ee akkas. Jabduutii. Maal adaraa maaliif fuutee mukarra baate? Afuuffaadha moo AI dha kun adaraa? Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Ashama harka fuunee hordoftootaaf kabajamtoota Oro Show akkam akkam naaf jirtu. Jiruun jireenya aafiyaan akkamiin isiniin jedha. Har'as viidiyoo akka biraatiin isinii deebi'eetan jira. Akkuma beekamu viidiyoo bohaarsoo bashannansiisoo kan ittiin fataa zanaa jennu isinii qabadhee deebi'eetan jira. Anyway samuuna kana immoo walirraa babbannee turre kaleessa viidiyoo isiniif gadhiiseetan ture. Yaa'u birraan nu fudhatee bade. Garuu birraa qofa osoo hin taane al tokko tokko gizeedhuma hin yaadu. Bakka yeroo hedduun qaba. Yeroo qaba garuu yeroodhuma naqee dhufee taa'ee viidiyoo hojjechuu jedhu jechaadha. Bakka dhimmuma tokko na mudataa, hojii tokko na mudataa, yookaan ibsaa badaa, waanuma tokko yookaan kaameeracha yookaan kaameraatu baatirii fixaa kanuma kanumaan atuma viidiyoo nan hojjedha hedduu isin jala tutturee isin jala babbadeera jechuudha. Kanaaf egaa xiqqoo dhiifama naaf godhaa isiniin jechuun barbaada. Aduu keenyaa wal qabatee immoo chaanaaliin keenya hedduu tokko nu jala qabbanaa'ee jira. Kanaaf haala dandeessanii hundi keessanuu like gochuu hin dagatinaa isiniin jedha. Viidiyoo kanallee hundi keessanuu bakka dandeessanitti share gochuu hin dagatinaa isiniin jedha. Kanaaf wajjin fataa zanaa jennaa sichi haguma ta'een meemina jajjabeessaa meemee hin badinii si bukkee dhaaban waan arginaan jedhaa meemee. Gaafa isin na tuttuqxanii anis isin jalaan badu. Maaliifuu warreen hordofaa jirtan immoo hedduu tokko isin galateeffachuun barbaada. Ijoolleen tokko tokko illee maaliif harii kana baddee haasaadhuma kee xiqqoo haasoftee illee hin baatu waan arginaan jedhaa turtanii hedduun isin galateeffadha. Kanaaf haguma dandeenye walitti deddeebina. Warreen immoo gara chaanalii kanaatti haarawaa dhuftan subscribe gochuun dagatinaa gara viidiyoo. Ee akkas. Jabduutii. Jabduu filanii ol keessanii asii. Ee Mucichi yookaan AI dha yookaan immoo afuuffaa garaa koo keessa jira naan jedhime madara. Kunoo mucichi isayyuu guddaadha oo guddaa kana isayyuu. Maal gochuun mukarra baate gan. Abbaan manaa keessi bira hin jiru. Ajaa'iba abboo. Yallaa kakadhu ga dubartii tokko hin janajjanu. Janajjanu. Kakadhu. Waadaadha. Kakadhu. Wallaahi. La kakadhu. Wallaahi. Kakadhu bakira sukkaara dhibba na galchaa jirta. Wallaahi laa Kakadhu. janajjanu lamu. Kakadhu. Si malee. Kakadhu. Wallaahi lamu. Kakadhu siin Tokkitti jedhe. ashhadu an laa ilaaha illallah wadee astaghfirullah. Astaghfirullah. Isa kamiin ta'u astaghfirullah isa kamiin jette. Ee isa kamiree? La wallaahi bakri walii galaan jira. Wallaahi walii galeera. Toobadhi kaa kunoo toobaa ta'u. Hool fuula kootti naa kaa'i haasofteetta wallaahi laa. Qalbii koo bakka. La la la. La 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 la. Bakre. Sukkaara dhibba na galchee. Kalaas. Kalaa sittin cuqaasii. Yalla yalla yalla. Hai, kakadhu. Wallaahi. Kakadhu. Janajjanu. Janajjanuu miti bar kakadhu kakadhu. Wallaahi janajjanu. Kakadhu. Amma booda tiratti janajjanu. Ma kakaan isa kamiree? Kakadhu seera qabeessa. Harka kiyya bushaa gootee buulu. Harka quraana maal jechuun. Wallaahi nan maxxansa rabban Wallaahi kaaba. Hai, kakadhu. janajjanu. Kalaas wallaahi janajjanu maa haa jaala. Maal akkana gootire kakadhu sirriitti Ashhadu kakadhu. an laa tawbataan jira ashhadu an laa ilaaha illallah wa la ilaha shahaadaa qaba zaar daa'oo. Bareedduu dhabbo maali mucaa wallaahi hin kakadhu ani wallaahi hin kakadhu maa hoo akkamitti dhiifame afraffaan jira miti maa kakadhu isayyuu maxxansite hoo maa inni kakaan kana caalu jira maa kunoo kakadhu itti miidiyaa irra gadhiifte hoo. Kakaan kana caalu jira. Maaliif hin kakatin ati? Hin kakatin. Toobbadhu. Yoo barbaade dhokadhuu janajjani fuudhi afuraffaa. Maa inni? Dubartoonnis maa inni? Akkas falaan nun qabinaare. Gudii mubee argitaniittu cidha mubee. Mube gudii kana nu dhoksitee jirtaa bannaati. Bannaati gudii kana eessatti nu. Ani immoo maa inni beektu koomentii irra isaarra garee gaafan dubbisu viidiyoo kana anuyyuu nan barbaadaa ture waan arge jedhe. Gudii kana immoo laayivii irratti gaa viidiyoon kun kaleessa ba'eennaan laayivii irratti waa'ee cidha kanaa dubbatee ture jechaadha. Maaliifuu dhaggeeffannee walitti deebina. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ijoollee hedduun viidiyoo sargii kanaa share naa godhaartu. Ah, duran diyaasporaa fuudhu sana Ingilizii irraa dhufte Hanaani rabbii sodaadhaa viidiyoo walii gadi deebisina. Inumaa iyyuu na jalaa hatame viidiyoon kun CD sana jalaa hatamee naan barbaadee dhabe mana keessa. Eessaa argattani reefu walii gadi fiigsa. Lamaan bara gaarii ture siifuu haadha shanee fe'e miizee. Viidiyochi baay'ee bareeda. Cidha ana jedhe 2019 I think natti fakkaata. Samiiraan duratti. Isiidhaa erga wal lolleen Samiiraa fuudhee. Gadi asfaran deeqa deeqatti bilbila barbaadu bilbila kana. Badaa intinaan jedhu naa jomu haasa'uu kana. Akka ta'e ta'ee gaariskii dhumee naa addaan baane amma heerumte jirti isiin. Ilmooyyuu ilmoo argatteetti. Bannaa taachuu rabbeedhaa irraa bu'aa. Heerumtee jirti namni jaarsi arginaa wallaahi addaan bahu. Maal taatan bal'aa ta'a. Ana amma argadhee moo dhabee ajandaa. Anaa bareeda garuu isi. Ajandaa argannee irraa buunaa mube. Mube ajandaa argannee irraa buunaa. Dubbadhu ammas dubbadhu waan nanu jiraati. Dubbadhu kanaa yoom si dhaggeeffanne. Ijaazaa buufadhe keerootti. Ijaazaa yeroo buufadhu halaalumaan jechuudha. Buufadhee nikaa wal hidhannee wal fuunee yeroo kaanu ganamni silkii galgalli silkii waa tokko hannichoon koo hin bareeddis durbummaa si ana fudhatee achi taa'aa turte. Ijaazaa buufadhee nikaa hidhadhee maatii ijoollee marawwaati. Maatiitti ergeen kabajaan nikaa hidhadhe. Waa biraatiif addaan hin baane. Amma miidiyaarra teessee afaan battu bilbila keessa taa'i naan jette. Ani immoo bilbila isa jaartii wajjiniin innaate nyaatteetta innaate dhuddeetta innaate ol kaatee innaate bilbila feesbuukii irraan afaan bana yeroo sana feesbuukii dhiisi anaa wajjin haasa'ii giiftii koo guyyaatti si dawwalaan jira. Gaha ani isa warra 100 dawwalan sana hin jaalladhu kabajabbada warra kassiimna. Wuddii walitti ta'uu wayya. Dhiisi jennaan diddee. Kadhadhee diddee. Bakka ani kakoo naa kennettee naan kasi kennee fennaan obboleessaaf obboleettii taane taana. Atis yoo waan halkanii guyyaa bilbila naan haasa'e ta'e karaan dugda handaaqqoo siif haa ta'u. Ani shururuu biyya faranjii jirti minaamin jedhee shururuu wanta dinaa goota. Egaa mubeen egaa akkasitti gudii isaa dubbatee ajaa'iba abbo, wanti hin baane hin jiru, alana gudiin wanti hin baane hin jiru. Waa'ee Raachuu kaleessaa irratti immoo Raachuun yaa'u yuttii wajjin piisii faxaraniiru, beektu miti. Kana irratti immoo Mansuur waan tokko tokko gaafateennaan. Wajjin deemta amma laa Ugaandaa wajjin deemtamoo kophaadhatti isheen? Garuu waan kana pozitiiviidhaan akka fudhatu hin barbaada. Ani deemuu hin barbaanne. Isheen garuu deemtu malee isin jette? Isheenis akkas naan hin jenne. Ishee. Yeroo akkamitti qophaa ergina? Akka nagaa agartee dubbiin agartee. Dhugaadha jechuun mucaan ምን kun maal jedha Amaari maal jedha beektaa? ምንድነው አፍንጫ ሲመታ አይን ያለቅሳል ይላል። አይደለም ምን መሰለህ jettiin kun የሀገር ሀብት ነች። አሁን በዚህ ሰዓት Dhaloonni jedhanii akka nama intini zimbilootti qophaa erganii booda gaabbuu mannaa jedheenani akka nama biyya isaa jaalatu tokkotti. Achi boos ishi asi intinis Burkina Fasos fiddee dhuftaanii moo achumatti deebitati? Ati qophaa dhufti Burkina Faso. Eh? Burkina Faso qophaa dhufti isheen. Ay, maaliif rakkatte deeniin? Ay, yoo dhufne immoo walumaan dhufna kan. Beesuu akka kooti ijoolleen kun kan isin shakkisiisan jirtu jechuun, fakkeenyaaf Raachuun yoo jaalallee masis jaalalleen dhabu waan yeroo kana keessa jaalalleen hin qabu jedheetan hin yaadu. Yuttiinis yeroo kana keessa jaalallee hin qabdu jedheetan hin yaadu. Maaliifi yeroocha beektu. Kanaaf Yuttiin fakkeenyaaf jaalalleen si Raachuu wajjin hin ergaa. Jaalalleen Raachuu immoo Yuttii wajjin deemiiti jettee hin ergitiini. Kuniyyuu dhiibbaa hedduu guddaa uuma jechuudha. Kanaaf ijoolleen kun waan hedduutti gizee ilaalan nama shakkisiisu jechuudha. Maaliifuu xumura keessanii gallaalla haa ta'u akkas wal jaallattanii waan harii wajjin ጸዴ ነው ብቻ እንግዲህ የምናየው ይሆናል። Garuu yeroo akkasii keessa akka geenye dhageessaniittu. Lubbuu, baga daabboo kee agarsiiste, baga. Sadii. Jirtaa lubbuu? Jirta. Jirtaa lubbuu? Jira, alhamdulillah. የኔ ቆንጆ wallahi baga agarsiiste. Baazliiniinuu yoo dibattan daabboon keessan hanga manni keenya ga'u. Wallahi dhugaa keetti bar, wallahi ati jagna jabduu akkana jabaadhu la dhala akkana jabduu barbaachisa. Baga agarsiiste, bagas. Yaa, yoo jabaatan malee miidiyaa kanarra ta'anii bar. Azuuka, welcome. Ammoo of jajjabeessi, nyaata kee nyaadhu, zanaa jedhi, hangaatu zanaa jedhi, fataa jedhi. Arraba jarri si arrabsa yoo dullatti siin jedhan ijoolleedha jedhin, yoo maraattu siin jedhan maraattummaan kaardiin naa kennamee jira Amaanu'eeliidha jedhin. Firraan dhiisanii bara amma hanga jaan jaaniitu firraan dhiisanii. Hin dhiisani bar, hin dhiisan. Itti taznaanna'aa turani bar daabboo keetti. Wallaahi wallaanuu hanga dhumaatti takkaa viidiyoo akkana ilaaleen beeku, hanga dhumaatti ilaale, wallaahi sarabbiin. Kaja'u daabboon xiyyootun nama diluma kan akkanatti power qabdiin jaabar miidiyaa guutuu girgireessite. Power jabaa qabdi, ilaallee hanga dhumaatti. Wallaahi shaadu billaa hanga dhumaatti namni ilaalin hin jiru daabboo kee abitti. Kana daandii hangaatu anu hanga dhumaatti ilaale, dhiiraa miti. Miidiyaa guutuu girgireessitee bar, wallaahi silaan nama jabaa taachuu baadhee nama raachanii na kuchiisan. Dammoo isa jarri gurraacha jedhani kan hunda namaatu gurraacha, biyya gurraacha kan Afrikaa akkasuma. Maali, Araba Afrikaan guutuun gurraattiidha. Yaa. Uummata arraba malee faayidaa hin qabne. Arraan tana Fatihaa wajjin geema taphadhaa na taphachiisaa mee. Ani bar geeman taphadhu guys, garuu tap tap godhaa. Arraba qofa dhiisaadha. Lubbuu gaafii si gaafadhu. Waan ajjeefamamtuu yoo taate sii deebisa na gaafadhu. Araan waan badaa sin gaafadhu lubbu, baga goote, waan daabboo kee baga agarsiiste, mirga keeti sun. Egaa argitanii bara namni baalageen jajjabeeffamu keessa daabboon koo miidiyaa akkas akkas goote, waanuma gaarii si'aatti mucaan ikkoo laalaa, bara akkamiirra akka geenye laalaa, laalaa, bara akkamiirra akka geenye jarana laalaa. Wallaahi wallaahi, namni akkamitti waan akkasii gadhiisee ofitti boona? Rabbeedhaati. Miira keessaa ba'uu yaala, miira keessaa ba'uu yaala. Maaliifuu egaa viidiyoo irraaf qabadhee dhufe kana fakkaata. Isin tole, isin bohaarsee, isin gammachiisa, yaada keessan koomentii jalatti babarreessuu hin dagatinaa. Adaraa higgii laayikii hongoon laayik gochuu hin dagatinaa. Hamma viidiyoo kan biraatti walitti deebinutti, Oroo Show, bye.